Widaasaa kanatti kan eeggatan qophiin naatoo keenya jalqabeetiidha kan jiru. Qophiin naatoo keenya har'aatiin heebba moodeelistootaa irratti argamneetiidha kan jiru. Mana barumsa moodeelingii Alfaatti argamneetiidha kan nuti jirru. Egaa agarsiisni hedduun ni taasifama. Barattoonni asitti barachaa turani. Aga ammaatti wanta barachaa turan keessaa dandeettiiwwan garaagaraa huccuu aadaa uffatanii agarsiisuu dabalatee asitti bifa diraamaatiin, bifa tiyaatiraatiin wantoota hedduudha kan isaan nu agarsiisanii. Egaa naatoon miidhagina waan ta'eef agarsiisa jalqabaa kaasee amma dhumaatti simbira ga'u kana walumaan kan daawwannu ta'a. Qophichi jalqabuu fi turtiin keessan qophii naatoo wajjin.
up and away, up and away. Until I'm living out in the light. If it's true what they say, I'll turn my problems into pearls. It's a hard story. Some people run back home, some go up and away, up and away. kabajamtoota daawwattoota keenya bakka garaagaraa teessanii kan hordofaatiin jirtan qophii naatoo keenyarraatiin eebba moodeelota irratti argamuudhaan isin biraan gaatiidha kan jirru. Egaa kana keessatti huccuu aadaa godinaalee garaagaraa diizaayineroonni diizaayin godhan moodeelonni agarsiisaatiidha kan turani. Egaa agarsiisa kanarratti wantoota garaagaraa daawwattaniitu jedhee abdiin qabaa. Qophiin keenya akkumatti fufettiidha kan jiru. Turtiin keessan ammas nu wajjiniin haa ta'u.
Tole baga gammaddee eenyu maqaan kee? Galatoomii maqaan kiyya Leensaa Bayyanan jedhama. Akkuma argatetti egaa eebba kana irratti wal argamu. Moodeelingii akkamitti ilaaltaati? Lammaffaa immoo hojiilee agarsiisa hedduu agarsiisaatiin turte. Mee maaltu kan dulle akka dandeessu haasa'amaa tureen? Egaa moodeelingiin dura barumsicha osoo hin argatiin dura kan nu fakkaatu biyyuma kana keessatti kan shaakalamu nutti hin fakkaatu ture. Dirqama moodeeliin gaafa jedhamu dheertuu qalloo wayii garuu erguma barumsa kana argattee booda moodeelii kam akkamii ta'uu akka dandeessu barumsicha koorsii jiru keessa sanatti of bartaa. Kanaafuu anis erga seeneen booda ofan argadheen jedhee yaada. Hojiileen garaagaraas hojjannee jirra. Barumsicha waliin kan dhufu hojiileen garaagaraa jiru. Beeksisa garaagaraa hojjechuu ta'uu danda'a. Kanaan dura immoo shamarree Bishooftuu asuma magaalaa keenya keessatti qophaa'ee isarrattis hirmaadheen ture. Top 10 keessatti seeneera. Kanaafaa akka shaakalu moodeelingiin kun baay'ee na gargaareera. Hilii irratti iyyuu ba'uudhaaf jalqabee jechuudha. Mee fuulduratti ofii keetii maal karoorfattee jirta? Hojii moodeelingii kun immoo maal of keessaa qaba? Egaa hojii moodeelingiin kun yoo seeraan itti hojjetame waa baay'ee jira miti. Ergaalee garaagaraa dabarsuuf industirii kanaan fayyadamuudhaan hojiilee garaagaraa hojjechuun hin danda'ama. Kanaafuu akkuma duratti na ilaalte aktiingis nan hojjedha. Ispoorticha keessas jira. Wantoota kana hundaa walitti qindeessee biyya keenya kanaaf wanna haaraa ta'e tokko uumachuudhaaf of tattaafachaa jira. Moodeelii Baalam Geetaachoon jedhama. Jiraattuu magaalaa Bishooftuuti. Tole mee guyyaa har'aa kana akkamitti ilaaltee duraan ofii keetii leenjistee ofii fi eebbisiisaatiidha kan turte. Kan keetii wal bira qabdee kan guyyaa har'aa yeroo ilaalta maal fakkaata? Baay'ee gaariidhaan innarra an leenjisees eebbifameen ture. Akkasumas immoo leenjisees Miss Bishooftuu bara 2013 qopheesseen iyyuu yaa kiraawunii koo fuudhee laadheeraa nama biraatti jechuudha. Inni kunis yaa akka mana barumsaa tokkotti waan yuunikii godhan jira. Yoo argitee ta'e waa'ee qonnaa irratti namni yaadu waa'een kun immoo baay'ee bareeda beektaa. Ati yeroo eebbisiistu bareedduu jettee filatteetidha. Guyyaa har'aa immoo barattoonni ji'a jaatiif baratanii as keessatti kan isaan eebbifamanii. Mee kan lamaan maaltu gargar baasa? Tokkummaan isaanii hoo maalidha? Tokkummaan qaba, garaagarummaas qaba. Yegguu injiarri fudhatanuu koorsii hundumayyuu fudhatama. Garuu koorsii ani kan koo beauty contestidha kan jedhamu. Jarri garuu leenjiidha, mana barumsaati. Siif galee miti. Inni kan kooti ambaasaadara biyya tokko ta'uu jechaadha. Inni kun garuu yaa amma barataniiru shoo adda addaa hojjechuu ni danda'u. Akkasumas immoo akkuma koo shoo qopheessuus hin danda'u. Waan hundaa'uu hin danda'u jechaadha. Maqaan koo Moodeel Liidiyaan jedhama. Akkasumas hojii aartii diraamaa waan akkasii nan hojjedha. Guyyaa har'aa akkamittiin ilaalte sagantaa kana? Sagantaa guyyaa har'aa baay'ee bareedaadha. Ijoolleenis ijoolluma keenyadha. Warruman wajjiniin baradhee bahedha. Akka carraa ta'e kanatti qopheessanii. Ani immoo har'asitti keessummaa kabajaa ta'e hirmaadheera. Waan baay'ee namatti toludha. Achi keessaa uffata aadaa Oromoos kan dhiyaatee jira. Walumaa galatti sagantaa bareedaadha. Sagantaa moodeelingii fi barattoota moodeelingii fi kammis maaltu gargar godhaa? Tokkummaan isaanii maali? Miisii fi moodeelingii kan gargar godhu moodeelingii barattaa koorsiisaa fudhattaa deemsa aktiingii maal kanan barattaa akkaataatti footoshuut taatu barattaa. Miisii garuu kan adda godhu dorgomtaa, namoota wajjin dorgomtaa. Moodeelingii irratti hin dorgomtu, kan baratte walumaan agarsiistee baata. Garuu miis gaafa jennu dorgommii irratti kan dhiyaattudha. Isheen iyyuu moodeelingii keessaa barattee kan baate filatamtee gaaffii adda addaa gaafatamtee kan dabarte miis jennee bareedduu jennee kan nu keenyu kanadha jechuudha garaagarummaan isaanii. OBN TV ሞራል ስቶልን ባካቸው አጋሮቻችን ሰገንታን ኩን ሀለ ጋሪዳን ቁልቁሊነሳ ኤገቴ ሚዲያ ረት አከነ ኦሉ ኩኖ ጀቀባ ካሰኒ ሃንገ ዮናቲ አስኑ ጉድ ድግዱ ታርገመኒ ሰገንታ ወራበኒ ገረ ሚዲያ ትንዴሰኒ kabajamtoota daawwattoota keenya bakka garaagaraa teessanii kan hordofaa jirtan qophii naatoo keenya har'aatiin eebba moodeeliing
moodelistoota irratti argamuudhaan egaa kan simbiraan gaatiin turre egaa moodelaa fi miis gaafa jedhamu bareedduu tokko filachuudhaaf kennaa ishee uumamaan qabdu dheerina ishee bifa ishee madaaluudhaan egaa kan gara dorgommiitti seensisanii dorgommii sana mo'attu moodelingiin immoo isarraa adda moodelingii gaafa ta'an namni tokko fakkeenya ta'eeti kan inni ba'u jechuudha hojii moodelingii fi barnoota moodelingii keessatti egaa turtii ji'a baratan keessatti ogummaa garaagaraatu kan isaan gonfatanii ba'anii ogummaa gonfatan keessaa ogummaa gama aktiingiitiin gama tiyaatiraatiin suuraaf akkasumas wantoota hedduutiif kan kaasti ta'anii filatamanii hojiitti bobba'an jechuudha egaa akkuma jalqabarraa kaastinii agammaatti ilaalaatiin turtan hedduun isaanii huccuu diizaayin ta'e garaagaraa agarsiisuun addatti dandeettii qaban agarsiisaatiidha kan turan jechuudha qophii naatootiin kanarraa simbiraan gaa turre kana fakkaata torban qophii birootiin walagarraa agammaatti nu wajjiniin turtii waan taasistaniif guddaa galatooma qophicha kan simbiraan gaa turan muneet beeksisaati ogeessa kaameeraa kiyya tasfaayee fi qaaduu wajjin ta'uudhaan kan sin faana turre aga torbanitti nagaa nuuf ta'a.